بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبجم توتافي الدكتور تكوماتي وبجم نرجرتو بغجرة تنبغن غران غر چانالي تكوماتي وبجم مترفتان سنين جلا نموني چانالا كان فاراتات لايك شير سبسكرايب غراتي ماتي كنية تدبالا ماني سنين جلا كنية ماتي ناتات نجرتان نججبي ساجرتان امو قدى غلطو ما الفات دا غلاني كان كيسان قدى دا ايقا نمني نما هنگلة تفني ربي هنگلة تفتو جلاني لغا هدو نسين جلا دا هدو نسين كواجا قدى نا غلطو ما الفات دا عمري ديرا دان سنين jada ega kopi hada sini kabar dedu fekana erati hanga tumro kopi kiya tena fana tura sini le yara ken kesan komenti jala tena kau hinda gatina ni sini jada aku ma video kana rati arga jertan hada fati fi numeri da jachura kasuma le kesuma brole ni juru kana erati hada fati fi numeri namni himbek ni tok toki fa yadam tani namni jara kana laman himbek ni jara yade yadu undum tikesan uni bek tan jadi abdin ka ba kana ni himbek nemu ini gamana juru kun numeri jara ma singa mana jertu kun hada fadhi jaramuna mbekamte ega hada fadhi jachu toktoki rrette namonni beitan ha amala fi aman nama akami akata tani beitan jade abdin qaba sinitti su him barbaachi su ega kanen him beikne moitti wal barani sinin jada hati fadhi ega biye galte hammami yo makka galte video tu kale sade ngadda kana galla ke fame isini le gar toktoki ti live dan nufte male yo makka galte le anelle him be ku wadu bachu da fi video si kale su manarge akazu ma live kana le kuma argitani da jechuda live numeri da hojenin senan kana irratti wanta sin dubbate tokkoto jira jechuda harafate jechuni harafate rawala manan jalladda tokkofa confidence si nan jalladda jechuda of dandesi akkasumalle kutanno fi muranno sitif fakkenya dubarto ta kana sin ta tulle ni jira de din qaba ma inni hojettani nam tokko kayo biya bahif jechuda kayo biya ba hifsana qabate kayo sagal mi fate jechur wan biya ba hifsana ko fayada ta jechur hojjete objjire biyo fitide biu fakkenya ni ta tije de abdin ka malif yo kafe ta dubate tok tok kana ratille ala fa mala sini bete de abdin ga kafe te le yo ta te e dande ti sana kayo isi daga chu da budan e gadi jette mata gadi qabate wo ma hunda dande si akuma na mata ko te jechur isi ko jechu ton ta ne namo ni tok tok jero jechur kan kayo biya ba hanim daga tani wan heddu ke sagala ni maqadu bartota le kan balle sa jaran bai e sani to jaran jechur akatu malle kan ni faati ha da faati kana fakkatanummo baye to jira jechur kan sida olille baye to jira ni jechur kan fakkenya godachu dande ha ta uti garu ha ti faati kuni kan sindubatte irrede yaada ti ko kana chum barbaade jechur ma def ragada wajinin jechur gafinu meringa fati irrede kan safu sila safu ni subhanallah rabbinul fudira nat fakkata safu dubara rais dira rais de mera nat fakkata dira yuya ega rabbin kana jalalle nu ha basu waiddu gafate jara jechur harre rane sini jalqaba isakane si duma fanni se chu daga fi isakane kana jede gafate deddu bachu sim barbadu kana jette de fitte jede sim bachu him barbadu jechur rabbin sabri yo kanu mo ofsas nu fakennu dande ti gurra kana wan intane kana dagenye irra darbinu ofsanu fakennu male yonti barana kana baye na majay bechu daga fin namni ke setti yu mo jechura safu oromo chafsa akazu malle amanta islama qabatani jechur amanta islama chafsa amantan kami yu jechur wana kana dubbatura in dorka jechur enna kana ra wal qabate untani sinitti mu barbaade untani sinin jechur barbaade harre bitadde midane tin dalagachur tin nagadu da fi jette harre ni kuma jahatami shani etiopia ke sa himbita majettani namni yadden jirtani akkasuma mo ahasasi kana namni fudatten jirta yota tan dogon gortani to jechur ani matin biya qabamti undukenya yu mati biya qabna ane amma fakkenya fi harre diyo kana bitadde nan qaba jechur astaye biyette bishan worabachu daf bishan tiko manni kan genya tabbat re tiko wante fi bishan achirra galu wan indendenye fi amma tankin fi mure malakas jede tabbasa nagade bisutti bishan tabbaba wudi de jechur kana farre bitachun dirqamate harre jeme qadura bitatte tani kan gafatte yota tani harre jaha yokan mujia torba wan kasiti jechur
dhugumatti guyyaa guyyaatti wanta ariin nu dabalaanii dhufaara. Haala amma gabaan keessa jirus nan beeka. Maaliif maatiin kan koo keessaa kan harree, gaangee akkasuma immoo hoolaa, sangaa kan gadanillee jiran waan ta'eef hanga tokko nan dhagaha jechuudha gatii isaanii. Yeroo dhumaa ammaa kana keessatti akkuma haala yerootiin wal qabate. Kana irratti harreen ja'a yookaan immoo ja'a torba dura bitadhee yoon isin itti himee harree bishaan waraabdu, harree guddittiidha jedhamtee kan bitamte biri 9,000 bitame jechuudha. Birriin kumni 8,500 kan achi gatii uumasiitii ittiin bida birrii 5,000 harree tokko oofanii magaalaa Sarbootii kaasanii hanga magaalaa Jimmaa fidanii jechuudha. Harree koo qofa osoo hin taane horiidhuma namaatiin walitti qabanii oofanii kan fidan jechuudha. Akka yeroo ammaa kana keessatti immoo harreen guddichi hanga 18,000 19,000 akka yeroo ammaa kana keessa jirru kana keessatti jechuudha. Guddicha kan jedhamudha. Hanga 12,000 ni jira, 13,000, 14,000 waan akkasiitti ni jira jechuudha. Garuu immoo harree bareedaa kan masiin jettu kan midhaan baatu kan waan hunda danda'u 18,000, 17,000, 16,000 kanarra hin darbine 20,000 hin galle jechuudha harreen. Garuu biyya siin jirtu kana ani hin beeku harreen biyya sanatti hin dhalattu ta'ee dhugaa dubbachuudhaan baay'ee tokko na ajaa'ibe jechuudha. Akkasumallee waa'ee uffata irratti wal qabatee jechuudha. Maatiin kan akkasuma kan uffata nagadanullee jiru jilbaabas waanta isin irraa dubbatte kanallee qodaa adda addaa maatii hojjetan nan qaba jechuudha. Kan gabaa irraa akkamitti dhageessaa, asteessa Itoophiyaatti akkamitti dhageessaa kan jettanu yoo ta'e odeeffannoo isaanan furadha jechuudha. Guyyaa guyyaadhaan haala biyyaa yaani guyyaa guyyaadhaan ta'uu baatullee nan gaafadha jechuudha. Haaluma yeroo kana keessatti haasuma waliin haasaan kan keessatti wanti walitti manni jira jechuudha. Garuu immoo qaala'iinsi jireenyaa haaddii kana ta'ee miti isin jechuun barbaada. Kana fudhattanii gara biyyaatti waan galuu nama dhowwuudha kun jechuudha. Harreen biyya arsiidha akkasiin dubbatte biyyisii harreen biyya arsii hin jirtu yoo ta'eeyyuu jechuudha. 30,000 irraayyuu hin darbu, 25,000 irraayyuu hin darbu jechuudha. Kun baay'ee nama ajaa'iba. Wallaahi ani yeroo dhagahu baay'ee tokko na ajaa'ibsiifate. Haalli jireenya qilleensa biyyaas immoo isa haddii kanas ta'ee namni biyyatti galuu nama yaaddessuu miti. Amma fakkeenyaaf 60,000 motoriin takka hojjete jechuudha. Motoriin motor saayikilii jechuudha kan hojjete yoo hin bitama jechuudha biyya keessaa. Kanaafuu hin sodaatina. Sheer godhaati. Haadha faaxee biraan naa gahaa. Gaafii kan koo kana hin jirtu moo harreen biyya sana. Yookaan garii qabanii uffanni yookaan feestaalitti dhufaa fi shan ta'an poolis xaabiyaa keessa hin seenu hin ahiyyamamu. Wallaahi bakka hin jiraa miti. Inuma hin gammanne bakkaan uffadhee galuun suni inuma natti hin tolle. Maaliifu yeroo isaan san akkasin laalee arguusan nan gammachiifne bakka. Ammas tarii deemanii obboleeyyan kiyyaa. Ati waan ofii koo qaali. Ammas ta'ee dhibeetti ijoollee biyya suudara biyya irraa galanii akkasitti taa'ima simirtuu kan irra gankeettee ol fuutee dadhabdee waa bitattee waa nyaachuudhaaf intala dubaraatii gadi bahuun dandeettu kan abbaan mana irraa qabamantu jira. Abbaan mana irraa qabamee galeetu jira. Kan lakkuu baadhattee deemtutu jira. Ijoollee waan gootu dhabdee deemtee isiisa mataa keessa tumtiisiisa itti bahutti wallaa simirtuu irra ganteettee achi simirtuu irra gannattee simirtuu irra ganteettee. Achi taphatutu jira jechuudha. Kanaaf bakka inuma wallaahi inuma nan gammachiifne wallaahi maal akka jedhu hin beeku wallaahi. Alhamdulillah garuu fayyaadhaan biyya ofiitti galuun sirriidha. Nama gammachiisaa das nama jedha. An garuu lammiin kiyya kan akkasitti rakkatan sayyoo laaleetiin jedhu wallaahi. Wanta kanatti hin fakkaate. Shaanta qabattee baatee asii yoo deemtee keessaa qabattee galte. Yaa wallaahi sanuu yoo beeyta nama mallaqa qabu fa'aatu haalli itti mijaa'uu dhabee rakkin nafaa keessatti bakka sanitti akka tasaa qaba akkuma harka jette kan osoo hin beekamne fa'aa qabama namni sababa sani taaptaa fudhaafuunni akka danuu kun loori na jala jirta taaptaa fi dhaabi nama dhala. Gaafa si qaban irraa sibiidhaan waliin agartu maatii kan keetiin waliin agartu gaafni
silkiitti kennan gaafa baasanii xiyyaara siseensa silkiitti kennan. Ji'a lama hidhamuu dandeetta, sadii hidhamuu dandeetta, afur hidhamuu dandeetta, shanii hin beekamu jechuudha. Gaafni ati silkiidhaan wal agartu gaafa xiyyaara seentu qofa. Laalika kan maatiin du'e jedhee sabbareetu jiru. Kan maatiin biyya galee baddeetu jireetu jiru. Wallaa ijoollee wayii fakkaama ijoolleen jechuudha yeroo ani hojiirra jiru. Biyya galtee heerumtee maal kaatee akkas akkas jedhaniitiin jedhan kan mana hidhaa keessatti itti dhaqetu jira jechuudha. Kan xaqqawwaftee maraantutu jira jechuudha. Yaa wallaahi billaahi nama gaddisiisa. Faayidaawwan akkanaa baay'ee garaa nama nyaata. Walumaa galatti haalli amma jidda dargite sun haala nama yaaddessu. Faayidaa namni fakkeenyaa madda amma qophaa'ee jirtaa miti ati wayii amma akkuma dargite lubbuu ta'e takkattiidhaani. Jalqaba irratti akkuma itti seenne akkuma illee qaltiitti nuu kaafte afaan Amaariffaan ajaa'ibatti naa dalage jette rakkina biraan qabdu ati rakkina afaaniiti. Afaanis kunimmoo hojjete raami afaan hojjete Finfinneetti afaan hojjete. Isa kanaaf wallaahi baqa rabbi si galche garuu waan naan nagaan biyya keetti galuudha.